ما شاء الله تبارك الله وروني شرو بيكينا يا يعني نجتم كنو ورا فيديو سني ردي بي سني وجدت انجرا اجا جو ما هلك اناني لا كان كان فكاتو دبر سني السلام عليكم ورحمه الله وبركاته جرا جرتو وردت كي جاله تمو في كم جم وكم جرت فيا كي سني على من ني سانم ني كي سنك يا سنج شهر فيديو هدو نمت توت تا سني كبر دي فيت انجرا حاجه ما فيديو كي تنولين ترا اجا كل كل الناس غليتي سمونا كان دي فا بس ني جدا قفانا كبي جرا ega video kan wajjatu kontoni na barbaachisanun disaatu kun wasitti qophaa'ee jira qophee fadhe jalqaba maaliifi jummaadha hojii hedduu na eeggata kanaaf dinnichallee shunkurtillee jiradhee distillee kun akkuma argaa jirtan kana qophee fadhe jira jechuudha kanaaf video garma hojii itti eegalla jechuudha itti aansi asitti goomma na wargu barbaadan jedhee isini agarsiise isa walumaan kan cirru ta'a ariifachiisee jira akka daqiiqaan isinitti hin dheeranneef jechuudha hordoftoota kiyya hadha akka hawoliin keenya wajjatanitti hojjadha tanaan dura affeellee akkamitti akka hojjannu isiniif hojjadhee ture hadha garuu kun akkanumatti mukum isaa wajjin jechuudha ciree akka hawoonni keenya wajjatanitti hojjatu barbaada hagarumaati tura isini jala hordoftoota kiyya akkasinitti tolu abdiin qaba warroon immootu as dheenna kanamaati kiyya ta'uu viidiyoo kiyya hordofaa jirtan viidiyoon kiyya isinitti tole laayik godhaa jirta yaadana barreessaa jirtan ammallee irra deebiidhaan galatoomaa hedduutu akkasin jaaladha isin kabaja isiniin jedha goommana kiyya haala kana jiradhe egas mana xiqqoo irra deebi'a duraan akkoonti yahaamtuufaa jirti goommana kana ni argaa ture akkanattillee albeenis cirama egaa karaa kanaan hojjadha jechuudha dinicha hojiini egas mana shiroo isin hojjadha waa lama kaayee sirriillee ni jira garuu sa'aatii natti wallaahi jum'aallee jechuun hojiin hundeen eeggata waan ta'eef kunoo kana fakkaata dhiyeessi isinitti agarsiisuuf yaala hordoftoota kiyya egaa goommana warri hawwitan asumaan ilaala isiniin jedha warri biyya namaa jirtanillee rabbi nagaan biyya keessanitti isin agalchu egaa hordoftoota kiyya distikii irra kaadhee jira shunkurtii reefii san bakka sadiitti qoode egaa bakka sadii kana tokko goommanaaf dinnicha hojjetu edha tokko shiroo hojjetu edha kasa daffaa qayisirii qayisirii sana gasini waraabura buumatu beekaa maaliif jenna istoofii kana lamaan kanarratti gizeet akka hojjadhe saniin booda hojii biraa hojjadha isa sadaffaa sanii meeyoo ilaala jechuudha yoo natti tole egaa akkuma argitan kana hadha shunkurtii kiyya kunoo bakka sadii qoodee ammaan tana akka goommanaatii fi ka dinnicha hojjetu hindu kanatti zayitii kenna nadhaa shunkurtiin kenna erga bilchaateen booda kunuu haga nuu ga'u takka egaas booda haaluma salphaa ta'een egaa goomman hojjetuun hindu takka salphaadha taataa baa'een qabu egaa qullubbii adii fi shunkurtii qofa waliin bilcheessine isiniin booda goommana kennetti godhannaa hordoftoota kiyya akka isinitti tolu abdiin qaba viidiyoon kiyyoo isinitti tole hundi keessanuu warroonni as dheenna kana dhuftanis keessa seenaatiin ilaalaa viidiyoo babbareeda wajjadhee isin biraan gahaa jira jedheeti yaada isin immoo waan jettan hin beeku akka isinitti tolu abdiin qaba garuu ani egaa isin yaada keessan barreessaa isiniin jedha dhiyaansee asitti shiroo teennan ilaallanna kanaan bura tanaan durallee yeroo baa'ee shiroo hojjadheeti jira garuu har'a waan kiyyoo hojjadheef isinitti agarsiisuufi isattillee shunkurtiin egalchaateen booda zayitii itti godhadha jechuudha akka viidiyoon isitti hin dheeranneef daqiiqaa ariifachiisee bakka ariifachiisuu qabutti ariifachiisaa tumaan dalagaa jira yoo isinitti dheeratillee dhiifama isiniin jedha akka isinni fanneef garuu wanta danda'u maraanu daqiiqallee gabaabsuuf yaalaa tumaa jira jechuudha hordoftoota kiyya eega shunkurtiin kenna kana bilchaateen booda kunoo argaa jirtan ni bilchaate qullubbii adii itti godhanna wantoota ciciramuu mara isaaniitu ciciree eegalee jechuudha viidiyoon akka gabaabbatuuf shunkurtii kanas bakka sadii godhadhe walakkaa isaa kunuu asitti naqaa goommanni shunkurtii qullubbii adii qabaachuun dirqama jechuudha gizee goonu wanna biraa waan ittiin gooneef jecha qullubbiin dirqama gizee kamuu qullubbiitti godhuu qabna gizee goommana goonu hoolillee ni bareecha tiyaansee as birallee istoofiin kun hedduu takka nama isaa itti hojjetaa waan biraa hojjetuu hin dandeette jechuudha sanii haayilii hedduu qaba humna qaba jechuudha isatti illee qullubbii adii godha qullubbii adii qoommeessan immoo qayisirri barbaada isiniin jedha hordoftoota kiyya haala kanaan waliin geennee eega sirri bilchaateen booda barbaree kennetti galfanna asitti illee kun bilchaatutti jira ammaan tana kana goommana irraa dhiqamee tiniin ciramee goommana san itti naqa jechuudha agartanii qulqulluudha dura dhiqee jira osoo hin cirin dura jechuudha kanaaf amma itti naqanna haaluma salphaa ta'een goommana hedduu takka jaaladhaani goommana namni jibbu garuu jira jedhee hin yaadu karaa affeellii saniillee hedduu mi'aayaa karaa kanaan illee ni mi'aayaa kophaa isaallee adda isaallee jechuudha akka hojjetame marattuu namatti tola goommanni har'a karaa kanaan isinii dalagaa isiniin jedha haaluma kanaan muka isaallee osuma hin gatiin muka isaallee hojiirra oolchuu qabna yeroo takka takka immoo baala isaa qofallee akka dhaabbatanii dalaguu ni danda'ama garuu goommanni
hedduu takkuu hin dhibu jechuudha. Qaama dalagaa kuni mana qarshii afurtamaati. Garuu dhumarra gizee dalagamuu onni ta'a hedduu takka gadi onni dhiqqaata keessattu gizee affeelanii dalagan duwwaa mataa jechuudha distiivi. Akkana isiniin jedha hordoftoota keetii aansee kunuu kashiroo kennatti asiin nu ga'eetii jira. Onni namatti tolu istoofiin kuni waa lama yeroo mataa akka ta'e jette sa'a tokko keessatti waan lamootti jetatte ni geeffatte jechuudha. Waan laaqana barbaree keetti godhe erga shunkurtii fi qullubbii adii zayitii wajjin sirriitti tolu yookiin bilchaateen booda barbaree itti godha jechuudha. Barbaree keenna osoo bishaan xiqqeen hangizee maraa haxumamu kanarraa akka inni zayitiin hojii kura irratti hin baane irraa itti gadi qicha malee itti qicha hin jedhamu itti qicha hin qabnu jalqaba irra qulleetti irratti bilcheessuu qabna. Egaa goommanni keenya kunoo kana fakkaatee jira. Gadi laafee akkuma argaa jirtan kana dirrisaa gadi laafee gadi ol guute sun agartanii yoo inni gara bilchaatutti dhiyaate dinnichaa keenya itti godhanna jechuudha. Jalqaba garuu goommanni sirriitti bilchaatu qaba. Goommanni egaa ni beektan hundi keessanuu gizee bilchaatee bifa isaanii jijjiirata. Kan bulee ta'e kun kara biraatti jijjiirata jechuudha. Akkuma hundi keessan beektan hagasitti ittiin nadhu dinnichaa keenya. Asiin immoo egaa qobdeetiin keenya ala bareedaa ta'een nu bilchaatutti jira. Egaa barbaree fi shunkurtiin akkanatti waliin bilchaatee bilchaatuu isaan mirkaneeffanneen booda timaatima keenya itti galfanna jechuudha. Hordoftoota keenya timaatima illee baay'isnee irraan tana. Haala kanaan godhee gahaadha. Fireen tokko yoo itti golee timaatimni guddiidha. Amma sa'aatii kanatti kiiloo tokko qarshii 80 jira. Haa ta'uuti fireen tokko yoo gahaadha. Amma garuu firee xixiqqoo lama jechiree yookaan mummuree siiniin jedhaaluma kanaan ammaan tan akkana goonee ammallee haxuma kiyyatti qofa bishaan irraa gadi naloolloo itti qicee amma yoo diqqaate daqiiqaa 20 takkaaf akkanatti bilcheesse yookaan 20-15 yookaan jechuudha. Sanboon olitti deebina. Egaa hordoftoota kiyya kunoo daqiiqaa 15 takka bilcheessee dhufeetiin jira. Haaluma argaa jirtan kanaan goommanni halluu isaa jijjiirataa jira jechuudha. Akkuma argaa isinitti mul'ata jedhee yaadaa akka mul'atu sabdiin qaba. Egaa achi siqee waliin dha'uuf akka kaameraa keessan seenne yookaan hojjadhu kun akka asirratti isiniin mul'atuuf jecha andalga guraatiin yeroo baay'ee kan waliin dha'u jechuudha. Maaliif kan isinitti agarsiisuuf fedhu kun asirratti isiniin mul'atuuf itti aansee egaa uummanni keenya bilchaateen booda dinnichaa keenya itti galfannaa. Egaa dinnichaan garaagarummaa qabaatu ni mala. Kadhafee bilchaatu jira, kadhafee hin bilchaanne jira. Hundaafuu isiin dinnichaa kan itti galchinu egaa uummanni bilchaateen booda jechuudha. Saniin booda waliin dhaannee itti qadaannaa yoo inni xiqqoo gadi laafee soogidda keenya itti godhanna jechuudha. Maaliif goommanni bilchaatee jira ammayyuu haga dinnichaan bilchaatu illee yoo bilchaate immoo haala bareedaa ta'een wal fudhatee bilchaata jechuudha. Goommanni dabareen qabu waan ta'eef haga fedhii soo bilchaate badooma hin qabu yookaan akka dinnichaa sanitti bulteetii nama jibbisiisu. Asiin immoo kashiroo keenya waliin dhaata harka jechuunu jechuudha. Kanallee ilaala. Kunoo akkuma argaa jirtan kana ga'ee jira. Amma bishaan keetti kan lafadha. Maaliif durallee bilchaate egaa barbareetti godhallee daqiiqaa 15 takka bilcheesseera. Saniin booda amma takka akkana godheen booda amma itti cicadha jechuudha bishaan kiyya. Egaa kunoo dinnichalleen haga takka egaa tureen booda akkana ta'ee jira. Amma gara bilchaatutti deemaa jira hordoftoota kiyya akkuma argaa jirtan kana. Haaluma salphaa ta'ee mana keenya keessatti ittoo aynaa 3 aynaa 4 ta'uu ni mala. Waanuma xiqqoo hojjannee haala bareedaa ta'een haala namatti toluun maatii keenyaaf ijoollee keenyaaf dhiyeessuu dandeenya. Amma soogiddatti godhadha. Egaa bilchaatu isaa beekeen booda jechuudha. Barbaadan cabsee isinitti agarsiisa. Egaa irraa bahuuf xiqqoo nuuf soogidda keenya itti godhanne bishaan xiqqoos xumurra akkana buuse xiqqoo tura ammallee jechuudha. Dhamni soogiddaa itti bahu. Asitti immoo amma shiroon ga'utti jiru suugoo shiroo keenya hedduu takka daqiiqaa 30-35 ta'uun ol waliigalatti kan bilcheesse suugoo kana amma bishaan kiyya itti qicadha. Haganaa ga'u takka itti naqee. Egaas booda shiroo itti goone jechuudha. Osoo bishaan itti godhinlee qulleetii isaa kanatti harcee shiroo sukkuumuudhaan egaas booda bishaan itti kan lafatuu dandeenya yookaan itti qatuu dandeenya. Karaa saniillee yeroo biraa isin hojjadha. Sanaan dura garuu isin hojjadhee jira viidiyoo tokko osoo bishaan itti qicin dura akkamitti akka suugoo wajjin harcee shiroo kana sukkuumnee godhuu dandeenyu dhumarra bishaan xaphxaphitti godha. Hedduu mi'aayaa akkasittillee yeroo dhiqqoo fudhata malee jechuudha. Saniillee yeroo biraa itti isin deebi'ee hojjadha. Barbaadanii amrindichaa kana cabsee isinitti agarsiisa. Dhiqqoo isin hafaa ammallee. Kanaaf akkanatti waliin geenye ammas itti qadaadan jechuudha. Dhiqqoon hafa waan ta'eef haga dinnichaan keenya cabee bilchaatu isa sirrii beennu asillee kun kana jira. Dhiqqoo turree walitti deebina. Egaa hordoftoota kiyya kunoo walitti deebineetiin jira. Shiroon keenya akkanatti bishaan danfuutti jira.
saniin booda shiroo kennetti nasanna akkuma sinitti mul'atu kanatti harka tokkoon akkanatti harka tokkoon itti nasannasa harka tokkoon hirbuu qaba ture. Garuu kaameraa mulu keesseeni jechuudha. Akkasuma godhee cinatti kan inni waliidhaa jiru rakkoon qabu jechuudha. Shiroon kiyya haala bareedaa ta'een kan qophaa'e waan ta'eef hin gagulu yookaan kukurfaan godhatu. Shiroo gizee akooftanii yoo gara dheedhii ta'ee waa golaa ta'ee sin rakkisa malee ayyeroo takka takka jechuudha waliinuu dhahu. Akkanatti harcee shiroo kana irra firfisee itti gadi qadaada kurreessaa jechuudha. Ufumaan ol fudhatee haala bareedaa ta'een baa wallaahi yoo barbaadan amma isinitti agarsiisa. Kan lammata irratti qicuu kana laala amma kana godhee gizee biraa jechuudha. Akkanuma godhee itti qadaada yoo dhiqqoo tureetiin ilaalu ufumaan isaatii wal fudhatee akka bareedaa ta'a jechuudha. Amma isinitti agarsiisa dhumarra kan waliin dha'ee ka'ee. Egaa asitti dinnichaa keenan ilaallannaa amma bilchaateetiin jira. Ammaan tana cabsin ilaallee yoo inni ga'ee qaaraa keenyatti godhannee jara dhaamsan jechuudha. Hordoftoota kiyya akkuma argaa jirtan kana. Kun waliin dhahee isinitti agarsiisa cabsee isinitti agarsiisa sirriitti aginee butatuun eeginaa kunoo mashaallaa haala bareedaa ta'een bilchaatee jira. Ammas kunoo cabsee isinitti agarsiisa. Egaa amma gaheera jechuudha qaaraa dikkoo isii babbaqaffadhee osoo hin baay'isiin keessa buusee saniin booda jala dhaamsa isinitti mul'ata sirriittiinis dhiyeessee jira. Ammallee isinitti agarsiisuuf kunoo haala kanaa yoo ta'u jala dhaamsani jechuudha. Haginni bulu'utti eeguu hin qabnu. Saniin booda qaaraa dikkishumitti godha. Yoo baa'ate ijoolleen hin feetu waan ta'eef akkanatti godhee saniin booda goommanni keenya haala bareedaa kanaan nuuf ga'eetiin jira hordoftoota kiyya. Egaa isin yaadachiisa jidduumaan oronni hanga ammoo osoo sabiskiraayibiin godhi ilaalaa jirtan wanti sirnaa irratti hin jiru sabiskiraayib godha laayik godha sheerillee itti aansa isin hin jedha hordoftoota kiyya. Akkasumallee warroonni haaraa dhuftanii baga nagaan dhuftanii isin hin jechaa kunoo shiroo irree fitina sannasiisuun agartanii wal fudhata jechuudha. Maal isin hin jechuu barbaade shiroo jalqabuma gizee akooftan san haala bareedaa ta'e yoo akooftan akka namatti illee osoo irbaan barbaachisu jechuu barbaadeeti baay'ee egaa bishaan danfee ooti firsistanii itti gadi qadaaddan ufumaan wal fudhata jechuudha. Masoo guddikii itti godhadha. Argaa jirtan kana mashaallaa shiroon ittiin hocaa jirti. Yeroo tokko tokko akkanatti shiroon nama salacha'u dhugaa dubbachuu fi yeroo tokko tokko garuu ufumaa akka nu salacha'u godhuu hin qabnu yookaan akka nu nuffisiisu yeroo barara osoo hin ta'in yeroo tokko tokko jijjiirraa isa biratti waan biraa dalagaa haala bareedaa ta'een fayyadamuu dandeenya. Qimamii waxii diimaa itti godha dhiqqisuunis qoruuriin mallee qaba of keessaa baay'ee qaba. Qimamiin kun inshaallaa isin wajjadha. Qimamii waxiif ta'ullee dhiqqoo isii ni beekanii miree hubatan jedhee yaada dhiqqoo namni jenne sanumaa fi. Egaa mashaallaa tabaarakallaa haala kanaan goone geessinee jirra. Kanallee xumura isaa irraa fuudhaa sanii booda xaxxaragnee gaadikoo namatti hin tottolu biraddisti irratti bakka kan ta'an ciroon jiraate. Egaa hordoftoota kiyya viidiyoon kiyya kana fakkaataa gadhumaatti turaan malleen dhumne mashaallaa suuta laalaa shiroon achii wajjin nalla ardaamu nu balleessiti. Kanaaf itti qadaada haala kanaan goone laaqan ajaa'ibaa jummaa bareeda dabarsinee isiniin jedha. Egaa. Qayyisirii dhugaa dubbachuuf natti hin tolle. Egaa kana geesseen booda lamaanuma kana dhiyeessee qayyisirii dura faqaffaqee akkuma argitan sana dhiyeessee ture garuu viidiyoo kana keessa isin goraamna jechuudha. Egaa kana geesseen booda dalagee waan ta'eef bakka lama istoofii lama jira waan ta'eef mashaallaa kunoo haala namatti tolu kanaan gaheetiin jira hordoftoota yaa akkasinitti tolu abdiin qaba. Yoo isinitti laayikii gochuun naa mirkaneessa isiniin jedha. Warroonni immootu hanga ammaa chaanaala siin bootii faarawaa taatan. Akka isin hin dabarre sabiskiraayib gochuun egaa sabiskiraayib gootan booda barreeffama isin bahu keessaa oolta jechuutu irra kaayadha. Viidiyoon kee yeroo kamuu bakka kamuu jiraattan dafee isin bira gahaa akkuma gadhiisa isiniin booda ittiin bohaaraa ittiin bashannanaa waan barumsa qabu ta'e barumsa irraa argadha isiniin jedha hordoftoota kiyya. Egaa viidiyoon kee kana fakkaata ture akka isinitti tolullee abdiin qaba yaadaaf qeeqe keessan barreessuu hin dagatina warroonni. Yaadama keessanaa barreessaa jirtan dhugaa rabbii hedduu takka galatooma ulfaadha. Yaanni keessanni jajjabeessa waan ta'eef ammallee akkuma itti fufetti haa ta'u egaa waan barbaadan nagaafachuu dandeettanii viidiyoo jalatti bakka koomentiitti barreessanitti isiniin jedha. Kana fakkaata ture har'aan tana laaqanni keenna kanan gammaa argitan kana fakkaata yoo natti tole isinii dhiyeessee isinitti agarsiisaa dhiqqoo natti tolullee dhugaa rabbi biizima ta'ee akkasumas isinii waraabaa jira malee natti hin tolu. Egaa biddeenni kiyyallee ho'aadha garuu haa isinitti tolu haa argitanii kan jedhurraa isiniif itti mul'ise malee biddeenni ho'aadha ni beessisa hinnu. Kanaaf haala kanaan goonee maashaallaa shiroo itu tana goommana keenna licaa godhannee jirraa. Egaa qayyisirri akkas ta'e irraaf isiniin jedha dubbiin hojii hunda geesse yoo itti kan hojjadhee geessu sa'aatiin deemee jira. Kanaaf biizii ta'ee dhiise isiniin jedha akkasinni tola abdiin qaba kunuuyyuu. Egaa inshaallaa viidiyoo biraatiin walitti deebina hangasitti hundi keessanuu bakkuma jirtanitti faanaa ta'a isiniin jedha. Hedduu takka isiin jaaladha isiin kabaja mara keessanuu jechuudha bakkuma jirtanitti naaf jiraadha. Galatooma horii na daawwattanillee yeroo gaarii dabarsaa baay'ee.